Eegalte wanti addaa immoo kan garaa nama balleessu, haati tuni isa kana malee daa'ima shan qabdi. Abbaan manaa isii nama sammuun dhukkubsattee daandii gubbaa jiraatudha. Haadha kophaa isii ilmaan guddiftu yommuu taatu, yeroo daa'imni kun akkanatti miidhamee qaamni foon isaa irraa cicitu kanatti nama bira kaattee hoolii godhachuuf yeroo isiin deemtetti, daa'imni isii kun isii duuba akkana ta'e. Gaafa manatti deebitu daa'ima fayyaa biraa deemte kan foon irra hin jirree fi lafee irraa duute dhufte. Wanti isin gochuu dandeessu daa'ima kana fuutee magaalaan seentee ittiin kadhachuu qofa jechuudha. So isi tanaatu qilleensa gubbatti nu dhaqqabe san yoo yaadattanii jiraattan, ani galgala sana kamana rifadhe afiraa gunaa dawwaltu. Namummaan sadi dafaa nu dhaqqabaaf manaa kamaa seentu jennee hospitaalatti immoo tajaajila kennaaf turanii. Mee eenyu sun maqaa kee? Tamiimaa Jamaal. Obbo Tamiimaa Jamaal. Mee rakkoon tun akkamitti isin mudatte? Rakkoon tun Sagalee ol kaasi. Rakkoon tun duraan dalagatuuf hin taasisan galee achi ture. Amata 4 irraan argin achi galee. Waa takka mana kiraa qarshii 10,000, 1000 kafalaa. Daa'ima nam shanee san abbaan fayyaan qabu. Inni biroo mara deemee jiraata. Deebitiin kuulitti godhadhee gala. Barbareen arama deemee. Barbaree tana. Barbaree qotan tanan deemee arama aramee galgala itti gala. Waggaa amma babbaa kutu na duuba gubattee, ilmoon tun akkuma babbeen bakka na duuba ilmoon tun ilmaan kee dhumne jechuudhaan itti gala. Itti dhufe. Ilmaan kee jirumaa hospitaala itti dhufeetiin achirraa wanni inni dabarfadhu hunda dabarfadhu kanaan jiran guyyaa 22 ciisee. Eeguma foon citee lafee irraa buutee ta'eef irraa waan burqaadhin turraa waan ittiin hospitaala ciroo dhabdeeti guyyaa 20 ciise. Guyyaa 22 ciciisee achirraa bakka ilmoo tana qabadhee qayyimuu qabne kana citaa kana qabadhee ni biratti ol ba'ee ilmaa Oromoo guutuun na gargaaree achirraa as geessuu danda'e. Jecha gartee ambulaansii nu godhee as geessuu danda'e, lubbuu naa baraaraniin jedhe. Lubbuu naa baraaranii. Asumaanuu bulchaan aanaa Burqaa Dhimtuu Ambulaansii naa godhee as fiduu danda'e. Akkanumatti illee istaafii fi hooggantoonni sadarkaan jirtan guutuu galatoomaadha. Gargaarsa isin achii gootaniif ambulaansii naa godhaniit lubbuu akkaan baraaruuf hospitaalaan naa dhaqqabanii jettee, obbo Haashim fi tiimii isaallee galatoomii jennaa asumaanuu. Hayyee. Akkasitti bakka as danda'e gijjin as dhufu waan haala ammas waan fixadheetiin gargaara isaan sana illee dhabeetiin fixadhee dudduuba waan takkitti hin qabu, ilmoo tokko tokko hin qabu. Daganaa ilmoo tana qabadhee kan jiruun qabnu kan hafuuruun taane kana gabbee karaarra gabbee, yaa ilmaan Oromoo na gargaaraa jee anaa bo'u. Isaan lameen tokko natti dhufan, ijoolleen lameen takka go'anii na wajjin daa'imni kun maal ta'anii na gaafatanii na qoratanii, bakka daa'imni kun akkanarraa gubate jechuudha. Yaa obbo Obsaa Jamaal jedhanii akkanaa kanaa jira. Obsaa Bayaan. Obsaa Bayaan jedhanii, Obsaa Bayaan akkanaa jira. Biraan sii geenyaa inni kana irra sii dawwala, bilbilli isaa si kaayina naan jedhan, bilbilli isaa si kaayinaa jedhan. Naa kan naa geetiin bilbilli isaa bakka isaan naan kaayina dhufanii tuma. Immoo tana dhufanii viidiyoo kaasanii fo'anii suuraa kaasanii kaanii deemanii. Obbo sii tana maqaan Afraa tana wajjin bakka dhufanii viidiyoo kaan dhufanii akkasitti viidiyoo kan lakkisuu danda'an jechuudha. Biraan naa gahuu danda'anii jechuudha. Imaan sanarraa haqa isaan warra imaan irraa haqa. Ammas Halkanii guyyaa numan bu'aa ji'a 2. Halkanii guyyaa ji'a 2 asuma keessa isaan bu'aa rabbii kan jettu hirriiba dhabee jechuudha. Ji'a 2 guutuu. Ji'a 2 guutuu isin numan bu'aa halkanii guyyaa hirriiba dhabee. Erguma isin gartee ol gara isinii godhan agarsiisan kana bakka hirriiba rafe jechuudha, dhiisee boo'insa dhiisee imaan rabbiin irraa haqe. Rabbiin keenya dhagee imaan irraa haqe isin eegsisan wallahi rabbiin galata isin haa gahu. Galatoma. San dura mucaa kana nyaatallee waan nyaachiftu dhabdee. Waan takkatti bishaaniin hin jira, akkasuma jira, waan takka maangoo takkatti wanni bitadhu hin qabu. Maangoo takka na bira hin jirtu, bishaan amma nu baasta bakka daabboo bitadhee kadhadhee deemee sanuu daabboo sanii deemeetiin kadhadhee bakka ilmoo sana agarsiisee kadhadhee. Waan isaan fiddu kadhattee itti fidda. Kadhadheetiin deemee daabboo sana kadhadhee bishaan kanallee bakka itti baasu malee maangoo takka ittiin argu. Egaa akkaawuntii Afraanis namoonni hundi nutis si maxxansine booda akkaawuntii Oromiyaa irratti 50,000 si seenee ture. San booda waa Achirraa tajaajila. baafadheetiin tajaajila argadhee kun inni nu naa wayyaa jira. Duraan qallishiidhumaa kanaa amma naa wayyaa jira. Ergasuu duraan coraa irra hin jiru addaataa kana. Eegisiin bakka eegasimaa erga kaan ture naa galuu seenan na gargaaruu seenan kana bakka nyaachisuu jammaa. Hayyee, kun warra 150,000 akkasii finne. Wayyaa naa deema. 150,000 akkasii finne, 50,000 akkaawuntii irra sii galee maaltu si dhagahame? Waa takka wallaa akka gammachuu malee maaltu dhagahame. Galatoomaa wallaa, galatoomaan jaa wallaa, garoon tiyyaan maa rama guutuun akka jirtanii tasilleen galatoomaan jedhan hundinuu wallaa. Hayyee Narraa obboleeyyan. hiikan ilmaan kana galatooma, rabbiin qaayida isin haa ta'u, rabbiin qaayida isin haa dhabu wallaahi. Kun kudusin ibsaa yoo keessa lubbuun naa baa rabbi gaditti wallaahi. Haalanii wallaahi gadda hamaa keessaa na baafta wallaahi, rabbii gaditti gadda hamaa keessaa. Ilmaan tun ergasii jira banattee ama gadda hamaa keessaa na baafta, galatooma. Nyaattee naanutti ergasii nyaannee duynee bare aboo. Maaltu na gaddisiise ni beektaa? Maal naan jette guyyaa kaan giseen itti dhufu, ilmoon tun yoo ganaa duute illee isheen naan qabu naan jette. Maaliif hin jeen arra rabbi si wagga Oromoon si dirmattee namni keenya si dirmate maa du'aa jennaan waan bareedduu nyaachisee obaaseetiin jira. Yoo du'e illee sheenaan qabu silaa. Eega malee inni akkaawuntii irratti galchineef booda jechuudha. Waan bareedduu waan inni fedhu naa nyaate duraan bishaan obaasuu ture rakkadha ture. Amma immoo yoo du'e illee mucaan kiyya waan bareedaa naa nyaate naa dhugee jette. Egaa dhageessanii obboleeyyan wanti amma afraan jette duraan maallaqa dhabdeeti mucaan kun laal akkuma hawaasa keessaa jirutti namni guu cabe buula qaba jechuun waan lafee jabeessu re'ee qalamaa fi yookaan hoolaa qalamee foonsa bakka deebi'a. Mucaan kun asii hedduu foontu cite waan ta'eef. Mana hakimaatiirraa tajaajila isaa waan akka faantaa, waan akka foonii, waan akka tiruu gujaaniin waan bittuuf hin qabdu turte waan ta'eef gabbaatee kadhattee qarshii 10 10n itti fidaa turte. Sun achaatti bar maangoo waliin. Amma immoo eegees maallaqa naa fiddan. Eegees naa dhaqqabdanii mucaa kiyya nyaata naa nyaate. Eegas inni tiruu bituu fi danda'e, eegas inni faantaa bituu danda'e, kana booda yoo du'e illee sheenaan qabu jedhe. Amma waa bitu. Waan nyaachiftu dhabde jechuudha duraan. Halkan dukkana keessaa nama akka rabbiin gaarii. Isa malee ijoollee shan qabdi abbaan manaas sammuu dhukkuba waan ta'eef ammallee namni gargaaruu barbaaddan akkaawuntii isaanii as gubbaa isin kaa'utu dirmadhaa fi warri deeggarsa kana immoo nu wajji gootan imaanaa bakkaan isin geenye haadharraa imimmaan eexanii galatoomaa nu jiraadhaa akkaawuntii isin maxxansu kanatti ammallee dirmadhaa fi nagaa nu tura. Ajjala waan irraa hiikan yaaboo. Abshir. Si bira jirraa siif wallaanna bakka fedhan ga'u biyya keessaa miti biyya alaa hojjennee siif wallaanna gama Galatoomaa wallaa jiraadha. Galatoomaa wallaa. Abshir. Galatoomaa jiraadha wallaa. Turaa wallaa jiraadha.